Safu ya jireenya dooniyaa. Safu ya jireenya dooniyaa. Dhalli namaa akkuma gungumetti akkuma wayyoo maaloo. Eega akkuma jedhetti finyoo mataa isaatti gaaditee ofiin of takaaltee akka inni jiraatu goote safu yaa jireenya dooniyaa safu kan kee kana maal kan kee. Safu kan keessiles maal jedhu. Yaa abbaa toleera. Maal akka nama maraatee kophaa sin haasofsiisu moo saawwatu sin jalaa badee nama magaalaa dhaqu soon fakkaatanii maalni waansaa. Saanis maal ayyaana narraa kaasta. Ati maalin jedhamanii guddis baddeenana suuta jettee kan namarra baatu akka attu maali namni ittiin faana hin qabne kun hin jedhaan. Maalati moo isa mini amma isa dhiisi akkamii. Goromsi kee fi dibichi kee dheengaddaa suni waa gatii sii baasanii anoo si eegee man dadhabee waanuma adii sana hollaa bashaatuutii naa bitta jennaanii achumaan badde. Maalaa sooftu abbaa toleera. Anoo engaddaa magaalaa keessa joonjaa as joonjaan oolee galee asiisa isaan bishaan buusanii achitti immoo ibsa waa'ee koreeraa moo kooroonaa jedhanii haasa'u isa mini maanyi magaalaa mani ciraa godhee lafa kaa'e. Kanaare namni moo filannoo tugee jennaan faashinii haaraa dhufee harka nama qatu gochaa jiru. Ati silaa maali barattaa mini magaalaa jiraattan moo mini barumsa jettee hoo achi deddeebita. Waa isin barattan kun maayinni kana hin dhageenyeeti maal kana qofa. Magaalaani mana cucufee mana gaggalee foddaasaa deddeeffatee jedhu ati kana haasoftaay maalitiin jedhan. Maal kana qofa biyya barumsi mataasaa golatti manatti eegaleensiin jedhamanii ati kana haasoftaay. Maal jechuudha abbaa toleera. Barsiisaan mana baay'atu eessaa dhufee manatti barsiisaa. Kun maal jechuudha eessaa dhufa kun sirrii mini oduu sobaati kana naasa'inaa abbo. Maali atiin jedhaani maali ati barumsa golatti manatti barumsa eegalanii jechuun inni kaan raadiyoonii inni kaan immoo televezyiiniin jedhanii dhalako inni kaan immoo maal inni si'ana ijoollee namaa kiiloogiraamii moo maal jedhu isaan baratu. Ati waa'ee barumsaa dhiiphadhu. Waa hin dhageenye ati maal dhageessaa mini kan biyya keessaa dhageessa hin finneewu. Biyya warra faranjiiti ati barumsaaf dhiphadhu dhalli namaa idduma tokkotti washaqqi godhanii naqaa jiruun siin jedhe. An kannaan galle. Wanti kun sirriidha. Nuuf maaltu yaadame ijoolleen akka keenya baadiyyaa jiraatan. Ibsaayyuun kan hin galleeniif kun sirriidha walqixara. Akkas jechuun uummanni baadiyyaa akka lammii lammaffaatti ilaalama jechuudha. Sila ati oduun kennumu mee gara magaalaa kana deemeeni warra gandaa fi warra gooxii kanaa barumsa hubannoon kenname deemee hubadheetan dhufa ilmi koo tokkos magaalaa jira mee sila oduun kennumu. Deema jettanii ree abbaa toleera. Walirraati faffagaadhaa moo namarraas fagaadhaa harkas naman qabinaaga dhukkubicha fidanii immoo mulluu nu gootuuti. Gingishaanana deemii immoo saba waliin dhayigaa. Ana nama Adaamaati leenjii ji'a lama guutuu fudhatee dhufeeni gorsuu barbaadda dhuubamtuu nama maalatiin jedhaani maali kuni maali. Akkam nama dhibaacho akkam nama dhibu kun nama dinqisiisa baay'ee waan ajaa'ibaati barnoonni manatti
inni buu. Saawwan sana walirraa fageessimee qoreedhaa wal qabsiisuuti. Tola. As deemaa mee. Waan dinqiin isinitti hima. Yaalaa tokko duuba kana jirti. Osoo dhukkubee ammaa kun hin dhufin. Mee deemeetanii achiiti warri magaalaa inni isheen dibattu kun haqee biteetani. Mee warra gootti warra gandaa kanas dibsiisa gadi bu'e. Abarranii hubannoon kennaa fi haqee biteen dhufa. Qarshii tokko jirtiinii laata as keessa. Deesee kan bitee dhufa. Mee qarshii tokko jirti minii laata as keessa. Bitee tangalaa duuba kana. Hambadee. Maal? Eessan kaa. Hailuu jiraataatti gudiin dhufe ka. Hailuu jiraataatti gudiin dhufe ka. Maali? Maaltu na keessaa fuudhe? Hambadee. Duuba koo waajjiraayi. Maaltu na keessaa fuudhe? Maaltu na keessaa fuudhe safuudha. Safuudha. Na nyaatte magaalaa. Na nyaatte. Maali bara kanan jedhamani maan namni isaa yooma waaqa sodaachuu dadhabe yooma nama sodaachuu dadhabe dhukkuba si'anaa kanallee sodaatu safu maaliin jedhamani qoricha maalii natti gootee qoricha maalii natti gootee na keessaa fuute hailuu jiraataatti gudiin dhufe ka nammade ayyo. Ayyaana sirraa fuudhu baadhaan dhimma taashaa dha. Hain kurba. Hojiinis badeen jira hojii koronaa osoo jedhan kana gisee. Dhibee si anaamoo. Haadha lakkoo. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same
lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent, and it's only a percent. I'm gonna take shots, if I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, need some antiseptic. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking fight me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself. Ako, ani waan tokko sin goon situ takaallaati ofitti jabeessa. Torban tokkoon dura mana kana hin bayinii yeroon siin jedhu na dhaga'uu hin dandeenye. Kanaaf callisiti hojii kee itti fufi. Hin dhaga'uu mucaan kuni Har'aa callisiti waan furmaata hin qabne mataa of hin dhukkubsiniiti waan siif kenname hojjetu hin banuun kanaaf callisi waan sitti kenname hojjetu. Mee garuu hiriyoota kee keessaa yoo yaadde
Ay ilma koo kana mee sagalee kee ol kaasi amma dandeessu nama siif birmatu ilaalta yeroo ammaa kana namni fayyaasaaf dursa laatu hin jiru namni hundinuu balbala mana isaa cufate. Christmas, all the Christmas trees on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but 1 subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened?